mucittiin eeggadda Saayidootti maramtee gammachuun na boosisa jettee boosee kaleessa viidiyoo sun gadhiifame. Halkan tokkollee hin bulle gammachuu ishee. Warri kaan beelloollee uffatanii guyyaa tokko beelloo uffatanii guyyaa tokkollee Saayidoon kadhateera. Ani ishee kana gara halkan tokko buliin jalaa fashalaa. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun. Dhugaa rabbi halkan tokkotti dubbiinsi jalaa fashalaa jechuun gadda onnee nama cabsu. Oduu gadda sabbar zeenaa ni jedhee tabsan isa akkasiiti. Dhugaa rabbi. Osoo torbee takkallee hin gahin gammachuu mujettee kana Sumayyaan agitee qaxxu. Mee akkam immoo si goonu Sumayyaa kaane mee ilaame ati akkam si goonu isayyuun qaanfatta jettee Saayidoo baala beete na ukkoetti. Baala beete kee gitee itti deebii giiftii koo si jaallanna yinee Oromoo killeel baxaam wadda halloo siin jennaan ashafarrette. Yinee wadda halloo kullubuuna wadda halloo siin jennaan ashafar nuun jette. Ishi erga shafar nuun jette erga nu jibbite kabiraa fuuna araba fuuna imbi Oromoo fuuna imbi ishi isinuma keessaayyuu nama fuuna imbi mee kaane akkam si goonu Sumayyaa. Wallah akkam si goonu mee amma kaane siin mee maal si goonu yoo maal si goone qoricha keeti qorichi keema amma yaa dhugaa rabbii dubbiin yoo yaalaa badee mee akkam mooyyamaa akkam bakkuma Saayidoon ani maal sinin je kana viidiyoo jedhe bakkuma Saayidoon har'a taa'e bor uftee teessii sinin je isin sobeen dhugaa rabbii sinin jedhani viidiyoo kiyya hojjedhu keessaa ragaa waliin sinii hojjedha yeroo hunda bor uftee achi teessii sinin jedhe uftee bakkuma hin jedhe hin oolleen bulle ndawum Sumayyaan kaleessa viidiyoo hojjetteetti yeroo hunda walitti aansiten hojjettu. Har'a garuu otoo hinaaffaan bifa qabaate Sumayyaa kana fakkaata dhugaa rabbii bifan qabu iyyuu malee Sumayyaa kana fakkaata. Agixee caangaatee deebite kun ammallee ani maal siniin jedha hin heerumtu intalli kun Saayidootti hin heerumtu yaaduma boossi malee siniin jedhe kaleessa. Kun akkuma siniin jedhe oolteen bulle bakkuma Saayidoon taa'e teesse agixee. Biyya irraa teessu malee bakkuma Saayidoon taa'e teesse. Bakkuma inni taa'e. Intaloon illee shuba sana. Intaloon Saayidooti illee gadda indeennesh Saayidoo jette suni har'allee indeennesh Sumayyaatti. Ishumaa jechuudha. Maali naafana kana ga'e dhugaa rabbii maal kun gubattee huuqqattee illee mee ilaalaa mallafee bichaa deemaa Sumayyaan kun a'uuzu billaa dhugaa rabbii huuqqatte. Duutee barufuma isheefuu soofamte hinaaffaan ikkoo nama soofaa bar dhugaa rabbii faayidaa hinaaffaa tokkoffaa si huuqqisuu dhugaa rabbii lammaffaa immoo jireenya keef nagaa si oowwachuu bakka hirriba nagaa hin raftu waan si godhu hin qabu hinaaffiin bar si guba. Okay erga abbaa manaa kee ta'e jaalatta itti deebi amma dhugaa rabbii siniin jedha. Roozaa uumama hundi keenya jaalannu kana dhugaa rabbii isinitti masiiras Roozaa amma nama baay'ee jaalata hunda keessantu jaalata namni keessaafuu yeroo Saayidoon fu'uuf jedhe namni ishee jibbe takka hin jiru dhugaa rabbii hunda nama ishee jaalata garuu osoo yeroo sana yoo Roozaa dhiisee Saayidoon Sumayyaa deeffatee uummanni hammi kun Roozaa jaalate Roozaa dhiiseetu Sumayyaa jaalata ture. Nuti koo waggaa meeqa bar waggaa tokkoof wayii kadhachaa jira bar uummanni yaa Sumayyaa itti deebi keessaafuu nu ijoollee Oromoon kun immoo ni beektuu mire garaa keenya amma gaafa mata duree namni barreeffate Saayidoo fi Sumayyaa walitti deebi gaafa jedhan girrina achitti wal geenya gaafa viidiyoon immoo oduu biraa ta'u abaaraa deebina biyyeen siyaa nyaattu ani koo mata duree argeen biyyeen siyaa nyaattu malee dhuguma walitti deebi'e biyyeen siyaa nyaattu akkana uummanni akkana yaa bara deebi'e bar mata duree barreeffama argee fiigee haqee yoo viidiyoon immoo adda ta'u achi ga'ee immoo bu'aa deebi'a. Kun hundi maali jaalala Sumayyaaf Saayidoof walitti qaban dhugaa rabbii isiniin jedha. Amma garuu onnee keenya gurraachessitee gubdee akka nama sigaaraa haraqee farsoo dhuguutti onneen keenya gubatee ciinca'ee bahee alatti bahee baqa amma onneen keenya gubatee as bahee uummanni argu malee maal ta'e namni keenya keessa keenya nuun beeku gubata keenya nuun beeku nu gubdee dhugaa rabbii. Simjennee tuma gubanna har'amoo boritti deebiti yoo Saayidoon viidiyoo gadhiisu waynee ufanii waynee maal jedhanii ijuma jaraa ilaaluun iyyuu ija nu jaamse ankoollee iji duraanu xixiqqoo namootumti iji gurguddaan dhugaa rabbi nama baay'ee xixinnaata jira iji keessaaf warri viidiyoo Sumayyaa irraa hojjetan
dhugaa rabbii warri Sumayyaaf Sa'iidoo irraa hojjetan nama baay'ee ijji isaanii xixinnaati. Maaliif hin ilaalta kaalkanii guyyaa yaa rabbi yoo walitti deebi'an yaa rabbi yoo maal yaa rabbi miidha namaa fidanii uffata yaa rabbi osuma kana yaannoo umriin deemte nurraan dhugaa rabbii osuma guyyaa tokko viidiyoo yoomuma surprise congratulations Sumayyaaf Sa'iidoo walitti deebi'anii kunoo guyyaa haflaa isaanii yooma agarra waan akkasii. Ishii itti deebi'uu diddee siin ta'u jibbite deemirraa deemi bakka deemi siin ta'uumi diddeemi jibbiteemi deemi bakka. Indee osoo nuti kadhannu itti deemi giiftii koo si jaalanna hundi keenya si jaalanna. Inda'uun Sumayyaani yeroo keessaaf kootii gurraacha tokko yeroo uffattee gaafa ayyuu fi eenyu maqaan boonee sana hiitee. Mee suuraa ishee yeroo sana ilaala dhugaa rabbii mee dabbaa ishee yeroo sana ilaala suuraa ishee yeroo siifi keessaafuu suuraa har'aammoo ilaalame mee dhugaa rabbiis mee Sumayyaa makana ofumaafuu duutee bara ofumaafiyyuu sokkite kuftee bara isheen amma ana addunyaa kanarra jirutti ati jaartiin fuutu jetti malee Sa'iidootiin ofiiyyuu qajeelte bara addunyaarraa badhiisuu fi dhugaa rabbii mee suuraa yeroo inni ayyuu fuudhee fi suuraa kan amma wal bira qabaa ilaala. Mee ilaala xuuxamte bakka waggaa tokko keessatti foon irraa uumee dabbaan kun irraa sokkee mee mar'immaan kan dhala keessatti achi gogee bakka. Kuni hundi maali Sa'iidoon hin fuudhu eessa dhaqaa eessa bulaa akkam ta'ee araba fuudhaa roozaa fuudhaa yoo inni achi dhaqan immoo achi dhaqaa yoo inni achi wanti Sumayyaaf haga har'aatti dadhabdee agixee ajandaa yookaas immoo guyyaa sargii jedhanii hojjetan sana ka arabittii fi ka Sa'iidoo ka Yemenii sana wanti Sumayyaan dadhabde isa bicha achiidhaan isa immoo maal goota chaquu dadhabnan kootu ijoollee keessi agarsiisaa itti biyya fidatte bakka ishee yoo qaamaan dhaquu dadhabde sammuutiin fiddi. Innan keenyas ijoollee isaa barbaada waan ta'eef garuma isheen deemtu deema maal godhara ijoollee ofii barbaada ijoollee kiyyatti agarsiisti jejjala fiiga. Naanti namittiin kutaa meeqa baratteetti qoy dhugaa rabbii maali kun garuma deemtu as deemte Sa'iidoo baalabeete na ukkoo Sa'iidoo baalabeete na ukkoo Sa'iidoo baalabeete na ukkoo ikkoo kalaas ikkoo baalabeete na ukkoo baalabeete kee jenna keeti habiibii kee galbii kee onnee kee siin jenneemi maama bakkuma inni deemee taa'ee gite teessee Sa'iidoo baalabeete na ukkoo itti haadhallee gite. Baalli mataatti gadi yaa cabooni kan arrabseen beeku amma yoo arrabsellee hordoftoonni keenya taazabanii haannaan duriin arrabsu jettee ammoo akkamiin arrabsite naan jettu jedheen malee ukkeerraa kaasa dhugaa rabbii na gubde hindee qoyi xonqola wayii qabdi kadi akkamiin immoo beekti jedhaani bara tokko immoo waa mataa na dhukkubse wayii jira. Amma fakkeenyaaf Finfinnee kana keessa odduma namoonni beektan ni jirtan anatuma buraayyuu jedhan sana geessanii nagadhiisanii nan bada dhugaa rabbii buraayyuu majettan sana kan magaala Finfinnee keessa siif achi deemiti yoo isa buraayyuu majettan kana tochi geessitanii na buustanii hin badaan dhugaa rabbii kuni magaalicha keessa akkamiin akkatti fixxe Yemen keessa yoo turte indee na ajaa'ibde barnaan dhugaa rabbii ishee xiqqoo Yemen keessa turte an kana achi Finfinnee keessatti guddanne achi biyyi isaanii eessa achi guddatte yoo magana fixxee bakkuma inni jiru top itti qoy moo wanti qaba lakkoofsa qaba bakki namni jiraatu kun Finfinnee keessatti dhugaa rabbii naaf naa galee isiniif sinii galee akkamiin bakka Sa'iidoon dhaqee agite ishee akkamittiin dhugaa rabbii gaaffii natti ta'e akkamiin agite moo bakka Sa'iidoo dhaqu sanatu mana sana keessa barreeffama wayii jira moo akkam ay ilaalle barreeffama jira. Moo bakka mana Sa'iidoon namoonni mana kana wanti godhachuu barbaadan bakka Sa'iidoon jiru sana kan akkasii bakka isaa beekti jechuun na ajaa'ibde bar dhugaa rabbii namni bakka namni akkasii kun xonqolaa keessaa yoo isa wanti yoo ta'e malee indee afaan xonqolaa qabdi dhugaa rabbii akkamitti bakkuma namni har'a dhagee boraa gite akkamitti indee ooltalleen bultuun naante fayyaan qabdu na dhittiin. Xuuxamtuun kun dhugaa rabbii xuuxamtee akka nama maastika harkisuutti harkisamtee qaelte dhugaa rabbii dhagubtii bar haala kun xuuxamtuun namittiin maali dhugaa rabbii maal namittiin kun gubattuun dhugaa rabbii gubboo maal gubda dhugaa rabbii baalabeetiin okkoo itti dhaqxee fuudhin deebitu bakka itti deebi bakka jaarsa keessi hin jenne nu didde maa garmanni fiiguu fiidi amma dhugaa rabbii
garaan nu gubatee bara dhugaa rabbii hiddi illee mataa kanaa asiif asii naqee yeroo viidiyoo ishee arge hima gubadde hindee diinummaa daangaa darbe bara hawaan isheen nu goote namichi harka muraa ture nun goone dhugaa rabbii waan isheen nu goote namichi harka fixaa ture nun goone hindee nutti taphatte dhugaa rabbii Saayidootti bicha santaan hunda keenya taphatte hunda keenya akka adurree hantuuta qabdeeti taphattu akkatti bitti taphatte dhugaa rabbii takka ijoollee argitu takka akkas taatu takka indee immoo ani waan tidha ajaa'ibee kana meen haadha bisaa koomentii jalatti yoo akkabittiin bakka Saayidoon jiru barti isheen an kana bicha gaaffidatti ta'e manichuma maal akkamiin barte Saayidoo kanallee gorsinee dadhabne yaa Saayidoo guyyuma sargii keessana guyyuma qalabatii godhattu guyyuma wayyaa adii sana itti hiitu beelloo sana itti hiitu bakka fuudhe jedhi gaafa manatti galtan gadi gadhiisi viidiyoo jennan innis nun dhagahu Saayidoonis nun dhagahu maaliif irra xuqxee jirti dhugaa rabbii waatti goote jirti waan isheen jette malee hin deemuunis dhugaa rabbii fuggisoo deema bar Saayidoon kunis Saayidoo waggaa tokko guutuu itti hina yaa Saayidoo asiin gori yaa Saayidoo yoomis koomentii dubbisa koomentiin isatti baay'ate dhugaa rabbii koomentii itti baay'achuudha oolu hamma kana koomentii ijoollee asiin ta'a Saayidoo siin taatu Saayidoo akkas Saayidoo si ashoofti Saayidoo bakka dubartii manatti gashadhu bakka Saayidoo bakka kana bicha si fura jennaan ashaffar jee Saayidoo illee jecha keenya dhaga'uu didee har'a qalabatii kiyyaa boru intala baluun fidaa iftaan intala baluun jaadhan hunjaa nuti maal goonare nuti warri rabbi abaare teenyaatuma Saayidoon akkas ta'e Saayidoon kana ta'e jenna warri koomentii rabbi kana si haa godhu rabbi dhabama si haa godhu jechuun dadhabani maal goonare gubanne warra waan dandeenyu kanuma bakka immoo rabbiin ishee haa furdisu Sumayyaa kana dhugaa rabbii baay'ee duwite jirti nama eersiin qabee fakkaatti dhugaa rabbii indii akka ishee kana huuqqatu taanaan hinaaffan osoo namatti tafee dhugaa rabbii akka ishee kanatti huuqqatu taanaan indee baay'ata kana ajaa'ibaa har'afaa indee ishee moo ishee biti fuuluma ishee irra jira malee sokkite bara fuullee keessatti goggogee maal rakkoon waan nyaattu abdi moo nyaannis immoo akka yeroon Saayidoon jiruun ta'u akka yeroo abbaan manaa jiruun ta'u bara dhugaa rabbii akka yeroo Saayidoo irratti bashaqqartee koortee siree gaarii viidiyoo waraabaa ooltu akkasiin ta'amu indee garuu hinaaffaan osoo bifa qabaate ishuma fakkaata dhugaa rabbii siniin jedha ani akka isheen hinaaffaa qabdu amma barachaallee ofi durallee baradheera garuu amma akka isheen diinummaa hinaaffaa bichaa miti diinummaa of keessaa qabdu nadhettiin dhugaa rabbii hinaaffaa qofaa miti bara.